Kaampaanii Infinitive Power. Infinitive Power jedhama maqaan kuni maqaan kaampaanii kana. Kaampaaniin kun Senegaalii fi biyyoota akka Gibxii kana irratti, Infinitive Power Gibxii fi Itoophiyaa, Senegaal irratti humna ibsaa naannoo hanqinni humna ibsaa jiruuf gargaarsa akka ta'uudhaaf iyyuu dhufee soolaarii kireessuudha. Infinitive jechuun የማያልቅ Kaampaanii weebsaayitiin isaa www Infinitive Power. Infinitive Power jedhama. Infinitive Power jedhama. INP jedhamee waamama maqaa tokko tokko jechuudha. Akkuma asirratti mul'atu kana jechuun INP jedhamee waamama. Weebsaayitiin isaa kana fakkaata. Argitanii weebsaayitii Kun weebsaayitii isaati. Weebsaayitiin kun baay'ee akka weebsaayitiitiin jira, garuu appilikeeshiniin isaas jira. Power.com jennee galna. Maayini asirratti wanti baramuu qabu qarshii Qarshii ani kanaan galanii kaffale guyyaatti birrii sagallee jedhama. Qarshiin karaa Qarshii fi karaa Itoophiyaa Nigdi Baankiitiin guutama. 4000 egaa biyya haala kanaan gallu birrii 700 karaa appilikeeshiniitiin immoo jira. Appilikeeshinii Irraa argata jechuudha. Birriin isaa hin deebi'a jechuudha. Hamma guyyaa 15 guyyuma tokko achi kaa'uudhaaf beekaa argata. Birrii 700 argata. Amma baneera appilikeeshinii. Kireessa jechuudha. Maashina deemnee ilaallu. Maashinii bitanii kireessuudhaaf wanti barbaachisu Loogoon isaa akkaawuntii kana baankii irraa qabaachuudha, birrii kireessanii argachuu jechuudha. Amma dubbee itti deebi'ee. Kanaaf kunoo kana fakkaata maashinichi, akkuma asirratti mul'atu kana jechuudha. Jalqaba akkamitti Maashinichi kunoo gatiin isaas illee asirratti barreeffamee jira. Kanatti galmaa'ama mallattoo namaa qabdu waan galmoofna. Galmaa'eera. Piroodaaktii isaa as deemnee hin ilaalla. Gabaabumatti kana fakkaataa jechuudha. Inkaamiin qabu wanti nuyi irraa hubannu gizee galmoofnu piroodaaktii keenya keessatti arguu dandeenya. Kan biraa piroodaaktiidha. My gift, change password dha. Inni biraan immoo as keessa dhufnee kun si kana ilaalla jechuudha. Asirratti kan agartan kuni waaleetii jedhamu kan inni ilaalla, waaleetii jechuudha. Waaleetiin kun gara kanarra jirti jechuudha. Amma kanatu fidee asirra dhufee mul'atu malee kunoo asirra jira. Ilaa, mallattoo namaa kana kan fakkaatu kun jechuudha. Xiyya kanaa asitti agartee kana yoo tuqne galmee asumarraa jalqabna jechuudha. Kun akka kun galmee asirraa jalqabna. An galmaa'eera. Galmaa'uu ibsuu ammaati jechuudha. Isteeppiin isaa. Hoomii keessatti galuu dandeenya akka jechuudha. Kun hoomii isaati jechuudha. Kana fakkaata. Kunoo kana fakkaata. Recharge gochuun guutuudha. Kana kireessuudhaan jechuudha. Asiin immoo Maashinii soolaarii kireessuudhaan guyyaatti qarshii 22 kan nu kaffalamu jira. Yoo 500 kaffalle 4000 kaffalamu guyyaatti birrii 700. Guyyaatti birrii 700 immoo baasii keenya nuuf danda'a. Piroodaaktii Kanaaf seenaa weebsaayitii kana Infinitive Power jedhama. የታዳሽ ኃይል አቅርቦት በአፍሪካና በግብጽ በሴኔጋል immoo kaffalle guyyaatti አዲስ ካምፓኒ መጥቷል። ካምፓኒውን ተቀላቅለን ገንዘብ መስራት እንችላለን። ስለዚህ የኛውን ካምፓኒ መግባት ነው፣ ይጠቅማል፣ ግን ጥናት ይፈልጋል ማለት ነው። 54 arganna jechuudha. Gaafa guyyaa 10 booda jechuudha. Kun kan guyyaa 10ti. Ammas akka gara kanaatti immoo dhufna. 3500 immoo yoo kaffalle, 3500 daily inkaamii keenya guyyaa tokkotti birrii 132 jechuudha. 3000. 3500 kaffallee gaafa guyyaa 10 booda meeqa arganna? 726. Kun soolaarii suma asirratti mul'ataa jiru. Kana fakkaata. Akkamitti baafannaan al tokko xiqqoo si viidiyoo tokko ilaaluu barbaada. Withdraw isa jedhu kanaan baafannaa. Appilikeeshinichi kana fakkaata jechuudha. Appilikeeshinichi kun immoo maalirraa argama jettanii, appilikeeshinichi kun kanuma irraa buufatama. Dura weebsaayitii isaa baruun gaarii. Weebsaayitii isaa erga barree booda appilikeeshinii kana buufanna jechuudha. Kana fakkaata, galatoomaa. Infinitive Powers Taaddaasha kan jedhu kana jechuudha. Kana fakkaata.